bana oromoonni Amerikaa isteetan Minnesotaa fi biyya Jarman keessa jiraatan miidhaa mootummaan Itoophiyaa uummatarraan gahaa jira jedhan mormuun hiriira gurguddaa taasisaniiru. Keessaayyuu biyya Jarman magaalaa Frankfurtitti hiriirri mormii guddaan sanbata darbe dhaadannoo tarkaanfii Amerikaa fi gamtaan Awurooppaa mootummaa Itoophiyaa irratti fudhatan ni deeggarra jedhuun gaggeeffameera. Hirmaattonni hiriira kanaas yakka dugugaa sanyii fi sarbama mirga dhala namaa mootummaan uummata Oromoo irraan gahaa jiruuf sadarkaa idil-addunyaatti itti gaafatamuu qaba jedhaniiru. Hirmaattonni hiriira kanaas kutaalee biyyattii garaagaraa irraa kan walitti babbaan ta'uun hubatameera. OGMC'n hiriira mormii guddaa biyya Jarman magaalaa Frankfurtitti gaggeeffame kana hordofe hirmaattotaa fi qindeessitoota hiriira kana haasofsiise qindeessee akka itti aanutti dhiyeesseera itti dhiyaadha. Kaayyoon hiriiricha har'aagaa akkuma beekamu haala Oromiyaa fi Oromoon keessa jiru addunyaaf beeksisuudha. Addunyaaf beeksisuu bira dabarreetiin egaa dhiibbaa biyyoonni biraa godhaa jiranii akka Eurooppaatitti Eurooppaa hanqina guddatu jira. Hanqina guddaa jiru kana akkuma kanaan dura biyyoota biraa keessatti dhiibbaan godhameetiin Ameerikaan wantoota adda addaa godhaa jirtu Eurooppaa keessa ammoo hanqinni biraa waan jiruuf hanqina kana Eurooppaa akkuma guutuu Eurooppaatti dhageessisuudhaaf bakka kanatti baane. Dhugaa dubbachuuf kaa yeroo kanatti hiriirri kamuu yoo jiraate akka dhugaatitti sabaaf sablammiin biyya sanii kaafuu hin jiru. Sababbiin isaatu saba tokkoon alatti saboonni biyya san keessa jiran hundi isaanii cunqurfamaadha. Haa ka Oromoo irra caalaa cunqursaa qabu malee hundi isaatu cunqurfamaadha. Haa ta'u haala amma jirruun ammootu cabaa lamaan walitti irkataa jedhe Oromoon. Rakkataaf rakkataa walitti waan irkatuu fi sagalee walii taane jechaaf kanaan dura warroonni Tigraay komuniitiin Tigraay biyya kana keessa jiranis akka Eurooppaatti jiran yeroo hedduu yaamicha nu godhani. Yaamicha isaanii sana irratti dhiyaannee jirra. Isaanis hiriira nu amma qopheessine gara toora intarneetaatiin arganii maaliif nu yaaminaa jennaan gaa nutis isaan yaamne. Sanyiin alattis Somaaliinis jira, Eertiraanis ni jirti, warroota hedduutu jira. Kun hundi isaatu warroonni silaa cunqurfaman sagalee isaanii dhageessifachuuf bayan hundi isaaniitu walumaa galatti kaa saba tokko malee cunqurfamaadha. Sabaaf sablammiin Itoophiyaa walumaa galatti. An personaalii waggaa sadii waggaa afran duraa yeroo inni biyya kanatti dhufu namoota nama kakaasanii iddoo istaadiyoomii keessatti akka argaman godhamu keessaa an nama tokko maaliifi yeroo sanitti akkuma Oromoo qofa osoo hin taane akka sabaaf sablammii hunda itti fakkaatetti jechoonni mi'aawaan yeroo awwalaa inni dubbate sun nama hundatu dagame nama hundatu sobame egaa waan garaa isaa keessa jiru inni ni dhokfate achi booda egaa guyyaa booda adada oolee buluun wanti hundi isaatu mul'ataa deeme. Kaayyoon guyyarraa jijjiiramaa deema yeroo inni uummata Oromoo itti sabaaf sablammii jijjiiramaa deemu nutis kaayyoo isaa sangarree ilaalcha keennas. Adeemsi inni deemaa jiru kunis sirrii miti waan jedhu garreetiin isarratti duuluu jalqabne Oromoon biyya keessaatis kan biyya alaatis wanti akka abiyyii irratti duulamu nu goyise kaayyoo isaati. Gojjaa inni godhaa jiru malee waan biraatii miti osoo jecha awwalaa inni qabatee ka deemu taate Oromoon maal godhaa irratti baha. Haala amma inni irra jirutti haala sukkaneessa amma inni irra jirutti hidhamtoota qabsaa'ota Oromoo mana hidhaa keessatti uggure sa'a kanatti filannoo jechuun tapha daa'imaati. Kun akkamitti Oromoo miti. Sababaaf sablammiin kamiyyuu waan hiriira nama baay'isu waan nama boochisu waan nama hin teechifne hin teenu amma booda. Yeroon Oromoon an dorgommiif dhiyaadha jedhee dhihaatu miti. Sababbiin isaa elekshinii Oromoo namoota silaa ni jira jedhan mana hidhaa keessatti ugguranii maaliif qophaa'a maaltu jira badee qullaadha. Lammaffaa ammoo kaayyoon isaa beekamaadha. Kaayyoo isaa isa beekamaa kana ammoo simbooliidhaaf bakka san dhaabbatanii yookaan harka baasanii dorgommiidhaaf dhiyaachuun Oromoo irratti taphataati malee Oromoof qabsoo miti. Akkuma mararaa guddinaa jedhee
sa'a kanatti oromoon maaf hiriira keessaa baatan jedhee hiriira nurratti hin bahuu jedhe maaf dorgommii keessaa baatan jedhee hiriira nurratti hin bahu otoo nuti dorgommii kana keessa jiraanne oromoon hiriira nurratti bahaa jedhe jecha dhugaati oromoon wanti barbaadu ifa tokkoof tokko waan ta'e barbaada wanti sa'a kanatti jiru ammootu waan kijibaati namooti silaa jiran akka jiru mana hidhaatti guuranii kophaa ofii dirree keessa fiiguudha malee kun filannoo miti oromoon qabsoo hin jalqabne reef itti seenaa jirra qabsoon kalee qeerroo 5,000 itti wareegne sun nuuf barumsa nuu taati malee xumuraa miti jalqabni isaa amma keessaawu warra Eeroopaa keessa jirres Ameerikaas Iskaandinaaviyaa iddoo adda addaa jirru sagalee keenya bakka jirru baanee qeerroo biyya keessaatiif sagalee haa taanu wanti nuti godhuu dandeenyu isuma kana sagalee haa taanu qeerroo biyya keessaatiif ammootu kalees hin rafne har'as hin rafin qeerroon inni dhugaa sun joowarii mana hidhaa keettee yoo karaftu taate dhiiga qeerroo 5,000 si qaba nuti haga jirru haga lubbuun jirru biyya jirru keessatti lubbuu keenya wareeguudhu reediidha qeerroon biyya keessaatis adaraa adaraa raftanii jirtan dammaqaa isin jechuu barbaada galatoomi. Maqaan koo Biraanuu Beekumaa jedhama. Magaalaa Frankfurt jiraadha. Hiriirota qopheessaa turre akka koreetti hiriira qopheessinee ammas hiriira guddaa magaalaa Frankfurtitti qopheessinee jirra. Kaayyoon hiriira kanaa inni guddaan akkuma addunyaanis baay'een qeeqaa jiran sirriitti kan adda bahedha. Mootummaa Abiy Ahmed kan baroota waggaa 2 dura badhaasa addunyaa nagaa fudhatee jiru amma garuu biyya keessatti lammii isaa kumaatamaan lakkaan yoo xiqqaate gara 100,000 ol kan daguuggaa sanyii saba Tigraay irratti dabalatee fi oromoota hedduu irratti xiyyeeffatee waraana bobbaasaa jiru keessumaa wanti adda isa godhu biyya lafaas ka beekee jiru waraana biyya keessaaf biyya ollaa waammatee kan inni saba isaa dararuuf waraana yeroo inni daboo waammatee bobba'ee jirudha isa kana sirriitti adda baasne addunyaanis beektee jirti. Inni guddaan amma hiriira kana xiqqoo adda godhee sirriitti gara hojiitti jijjiirama jedhamee eegamu xalaan nuni hiriirri qophaa'e kun xalaan pireesotaaf raabsamee jiru ergaan guddaan xalaawota keessatti wal qabatee jiru mootummaa biyya bulchu ka Jarmanii qofaaf otoo hin taane dhaabbilee mormitootaa ka biyya kana jiran oppozishin paartis warra jedhaman isaanillee sagalee guddaa waan qabaniif biyya kana keessatti jaraafillee xalaan kun raabsamee jira. Wieder versammeln wir uns, die Oromo-Gemeinde in der Bundesrepublik Deutschland, begleitet von Freunden und einer Reihe von verschiedenen äthiopischen Nationen und Nationalisten aus Äthiopien hier in Frankfurt. Paartiiwwan jiran hundumaaf paarlaamaa isaanii keessatti waan kun ga'ee guddaa akka taphataa jiru maaliifi biyya dimokiraasii keessatti isa bulchu qofaa miti sagaleen mormitootaallee iddoo guddaa qaba biyya tokko qeequuf sirreessuuf kanarra dhaabatanii isaan qabeenyi biyyooti guddatan kun keessumaa Awurooppaan keessatti Jarman baay'ee beekamtuudha qabeenya isheen fuutee Itoophiyaaf dhangalaastu kuni ka misooma ka barnoota kan guddina garaagaraa jedhamee ka dhaqaa jiru kun waraanatti akka deebi'e sirriitti adda baasanii waraanaaf. Uummata yookaan mootummaa Itoophiyaa gargaaraa jirraa kan jedhu akkasaan wal gaafataniif kallattii gaaffii keenyaa jijjiirree xalaa'oota paartiiwwan jajjaboo sagalee guddaa qaban paarlaamaa isaanii keessatti sodaatamanii dhageetti qaban jaraaf xalaan kun qaamaan qaamatti ergamee jira jechuudha. Inni kun ergaa guddaadha jechuudha. Isa kanarratti tarkaanfiidhaan kaalana hiriira addaas kan godhu gara hojiitti jijjiiruu waan ta'eef hedduutti milkoofneerraa ittis milkaa'aa jira isa kanarratti. Wantoota itti milkoofne keessaa kanuun ammas itti himedha. Wanti kun wanta mootummaa Abiy irratti qabataman Ameerikaan viizaa dhoowwatte kan warra kanaa immoo arguuf jira jechuudha.
maalif kallattii nuti gaafanne kallattii murteessaa fi furtuudha jechuudha. For sake of drive must have hundred for Dorf Bewohner die Kriminalität und das Verbrechen das Regime in der Stadt Dambidolo miterleben, wie die Soldaten von Abiy Ahmed, ein 17-jähriger junger Mann namens Emmanuel Wandimu. Oromota hundumaaf wanti tokko baay'ee wanti adda ta'ee beekuu qabu qabsoon Oromoo warreen abbaa garaa wajjin madaalamuu hin danda'u. Ayyaallaallottaa wajjin wal ilaaluu hin qabu. Keessumaa maqaa diyaaspooraan biyya galanii biyya kanatti jireenya mootummaa harkaa ba'anii otoo biyya kana jiraatanii hojii dhuunfaallee hojjechuu namoota hin dandeenye biyyatti maqaa jijjiirratanii mootummaa deeggaruu galle warri jedhan akkasii biyya kanatti seenaan isaanii yoo ilaalame saba warra achittis asittis gatii hin qabne ta'uu isaanii beekamaadha. Garuu Oromoon amma waan kanarratti dammaqeera. Dhaamsan Oromoof qabu inni guddaan qabsoo Oromoo kallattii yookaan imala ayyaallaallottaa wajjin wal bira qabuun sirriillee miti. Isa kana adda baasnee beeknee jirra. Ammoo filannoon kun totaalii filannoo sobaa akka ta'es beekamee jira. Yeroodhaaf burraaquu danda'a. Akka daraaraa keelloo ji'oota muraasaaf argamuu danda'a. Akka daraaraa keelloo yeroo gabaabaa gidduutti baduuf jira mootummaan bilxiginnaa jedhamu kunis. Kanammoo uummati Oromoo dhibbaa dhibba beekaa kan alaa sirriitti irratti hojjechaa jirra. Wantoota hedduunis irratti hojjetamaa jira. Akshiniidhaan waan kanammoo arguuf jirra jechuudha. Dhaamsan Oromoof qabu kanuma tokkummaa ofii jabeessuu, wal dhaga'uu, wal deeggaruu, qabsoo Oromoo finiinsanii galmaan ga'uu, jaallan irratti wareegaman irra dhaabannee qabsoon kun biqilee ititee akka inni argamu gochuudhaaf qeerroon biyya alaa jiru kun hundumtuu ka'ee jira. Afuura tokkoon socho'aa jira. Afuura tokkoon mootummoota biyya kanaa warra humna addaa qaban mootummaa biyyoota addunyaa sadarkaa sadaffaa kana akka barbaadan gochuu danda'anitti sirriitti bira ga'amaa jira jechuudha. Maqaan koo Birree Abarraan jedhama. Magaalaa aanaa Warroo Guduruu aloonni koo hara torraan dhufe. Hiriira kanarratti kan na fidee duruma biyyuma koo keessaatii kan na baasee itta garbummaa dubartummaan koo mirgan qabu. Gudeedamuurraan, hiitamuurraan mana barumsaa keessaa baasanii mana hidhaana galchanii sababa kanaafiyyuu jennaan lubbuu koo baafachuuf biyya abbaa koo gadhiise. Ammas taanaan immoo biyya abbaa koo keessatti dubartoonni baay'een gudeedamu, ijoollonnis, jaartonnis bakkeetti du'uu ba'anii galanii. Kanaafuu jennaan keessi koo waan nan boqonneef hiriira kana irratti hirmaachuu barbaadeen iddoo kanatti argame. Mootummaa biyya kanaatiifi ammallee akkuma itti baqannee gara fuulduraattis mootummaan keenya baay'ee hiittaa garbummaa saba keenya irratti, obboloota keenya irratti, harmee keenya irratti waan geessisaa jiruuf akkasumatti mangistiin kun bara dheeraa akka nama keenya Oromoo taane afaan keenya akka hin dubbanneef waan hacuucamnuuf akka nu gargaaran. Wallagga keessatti gadi ba'anii ijoollee mana barumsaatti gizee galtu amma kun waraqata kana hoodhuu jedhaniitu giddiitiin karaa irratti ijoollee qabanii itti kennu. Inni tokko immoo maaliif waraqata sana fuutee jedhee galgala ijoollee gadi baasee caakkaatti baasee ajjeesee bira darba. Waa'ee filannoo kana akka nu gargaaran namtichi kun iddoo kana taa'ee lubbuu nama baay'ee galaafachuun qabu.
We are here on a peaceful protest against the government of Ethiopia. Free our people. Stop the genocide. Stop the genocide. Stop the genocide in Tigray. Stop killing Oromos. Stop killing Oromos. Free the prisoners. Free Jawar Mohammed. Free Bekele Garba. Eritrean troops raus aus Oromia. Eritrean troops raus aus Oromia. One Oromo than a Bobate. Duraan dursee Global Media kana galateeffachuun barbaada. Guyyaa har'aatti asitti argamee kana nu qindeessuu isaatii fi galata guddaa qabu. Itti fufee maqaan koo Eliyaas Ofga'aan jedhama. Kaayyoon hiriira nuyi har'a baanee fi waan gurguddaa baay'ee of keessaa qaba. Sarbamuu dhala namaa. Jeeqamuu biyyaa, garmalee du'uu, mana gubachuu, qeerraa buqqa'uu, filannoo sobaa kana kan fakkaatan ilaalchisee walitti qabeeti kan har'aa hiriira kana mormachuudhaaf mootummaa Itoophiyaa mormachuudhaaf baane. Hiriira kana irratti kan hirmaate guutummaan immoo biyya Jarmaniiti. Berliin irraa. Munshen irraa, Nuremberg irraa, Stuttgart irraa fi naannoo jiran hundumarraa asitti walitti qabaman guyyaa irraa. Egaa hiriira jechuun waan lama of keessaa qaba hiriirri. Hiriira nagaatii fi hiriira mormii yookaan hiriira fincilaati. Waggaa lirtuu fuuldura yeroo namichi kun bakka qabate Abiy Ahmed jechuu kooti. Baay'ee gammannee nu duwwaatu hin ta'in biyyi lafaallee duukaa gammadee hiriira deeggarsaa baanee hiriira guddaa baanee isa deeggaraa ture. Yeroo dhiyoo asitti garuu karaa isaarraa jallachuudhaan mittiquudhaanii wanta uummanni gaafate lafa kaa'uudhaanii sagantaa mataa isaatii baafatee nama of jala hiriirsee. Warra isa fakkaatan of jala hiriirse cunqursuutti waan inni galeefiti namichuma dheengadda nu bushaa nu geggeessaa biyya lafaa'u geggeessuu hin danda'a afaan ittiin jennee sanaani har'a immoo namichi kun baduu qabaa jenneeti hiriira baana. Kallattiidhaan filannoon kan jedhamu yeroo duraa akka jedhetti ani yeroon filatamu filannoon yeroo ga'u. Humna koo kana taayitaa koo kana harka dhungadheen namatti aanutti kennee keessaa ba'a. Kanaaf filannoo nagaa filannoo biyya lafaa keessatti hin argamne gochuudhaaf qophaa'aa jirra nuun jedhu. Har'a garuu isa dhiisee filannoo kan mataa isaatii qopheeffate gartuusaa qopheeffate filannoodhaaf bobba'aa jira. Kanaafiti warri silaa filannootti. Nuti kaayyannee qabamanii dararaa guddaa mana dhaa keessatti isaan irra ga'aa jira. Fakkeenyaaf Jawaar Mohaammed, Baqqalee Garbaa, Hamzaa Booranaa, Abdii Raggaasaa tiifi maqaa isaanii dha'uu kan hin dandeenye namoonni baay'ee mana dhaa keessatti dararamaa jiru. Kun egaa isaaniin hidhee yeroo sanaa koroonaa jira dhee isaaniin hidhee
harrammo yero corona jirutti mo filannotti galu saati tu arse nukase ugurri kuni uguruma barbaachi saate yero saatti gate kannu fe ugurri kuni challu majede kan fudata mimiti yero ni nama jesa jirus yero faraon saba israel fite yuwa kayo dafe isarratin kan yero kennef hin naggeffata kana booda tarkaanfii fudhate akkasuma kunis yeroo kennaniif jarri kun yeroo baay'ee kennaniif waggaan manaa kennaniif dhiisedhanii didan isan jedhe malee isin hin jettan hin ta'uu jedhe harragaa yeroo teenye ilaallu dubbiin kuni dubbii naannoo keenyaa duwwaa ta'uu dhiise dubbii biyya lafaa ta'ee biyyi lafaadhaa dhala mirga sarbamuu dhala mirga namaatii fi dhaabatee waan jiruu fi kanaaf nus jara kana duukaa buunee jara kana bukkee dhaabbannee halkaniif guyyaa isaaniif mirga taanee itti fufnaa filannoo tarkaanfii fudhatame tarkaanfii gammachiisaadhaan jedha. Uummata addunyaatiifis uummata biyya keessaatiifis dhaamsan qabu rakkoo biyya keenya keessa jiru kuni rakkoo har'a nu qabate duwwaatu hin ta'in rakkoo minilikirraa nu dhufe ammarraatti jiru. Oromoo kuffifnaa, Oromoo sodaachifnee manatti gashinaa, Oromoo ajjeefnee keessa ajjeefnee manatti gashinaa kan jedhuudhaan ammayyuu kan jiramu. Oromoon immoo bara sanaa ka'ee du'aa jira malee qabsoo isaatti guyyaa tokko booddeen deebine. Kanaasichitti immoo qabsoon Oromoodhaa gara biyya lafaattuu waan mul'atee fi qabsoo isa guddaa ta'e mul'ata malee qabsoon Oromoo gara booddeetti waan deebi'u hin qabu. Kanaaf akkana jedhu fira fakkaatanii nu keessa jiru alagaa gaafa kolfaa fira gaafa golfaa alagaa ilkaan adii qarriffaan keessa sadii jedhu Oromoo yeroo ammaa kun maaliif alagaanuma keessa jirra alagaanumatu biyya keenya fe qabatee nu rakkisaa kanaaf qarriffaan nutti naqatanii jiru jarri kuni hanuma keenya nyaatanii hanuma keenya keessa jiraatanii nu keessa jiraatanii qarriffaan nutti cimsataa jiru wanta ta'eef qabsoon kun immoo qabsoo booddeetti deebi'us miti qabsoo bor dhumuus miti borisa dhumuu iftaanii isa dhumuu Oromoon gara booddeetti deebi'uudhaaf. Miti sentimeetirii tokko booddeen deebi'u hin jedhu. Uummata biyya keenyaatiif kan annaamu isinitti hin fakkaatini doorsisi kuni ajjeechaan kuni adda baabaayitti baasanii ijoollee keessan isin jalaa ajjeesuuni hamilee isin buusee jilba isin buusee gara booddeetti isin hin deebisin nuti addanaa jabaannee jirra isinis achi jabaadhaa nuti waan nurratti barbaadamu duwwaa hojjenne addanaa itti jira diyaaspooraan sirriitti hojjechaa jira. Isinis achi yeroo sirriitti hojjetanii wal jabeessinee wal tumsinee yeroo yertuu gidduutti wayita akka baanu shakkiin qabu. We demand justice! We demand equality! No justice in Tigray! No peace in Ethiopia! Eritrean troops out of Tigray! Amhara! Ethiopian regime.
Makan kia saad Ismail Yusuf jedama kan indu fi magala number girati ammo magala daldala giddugala handura Europa kan tati magala Frankfurt ti argamna magala Frankfurt ti motumma abai reda motumman Ethiopia da lamiwan biyettiratti dugugga sanyira wochajira gocha gochota ka yakka warana ujolleti diko fitajira shamarre pogochajira jechu dafi gutuman gututti sirni kun iddan buqqa'ee biyya san keessaa badee sirni ummata hunda hammatee biyya sanatti diriiruu qabaa sankishiin yookaan ammoo qoqqobbii gamtaan awurooppaa fi mootummoonni ameerikaa irra ka'aa jiran akkatti jabaatanii fuufanii fi ummata nagaya wajjin isa siviilaas jennu wajjin akka dhaabbatanii fi ejjennoo isaanirra akka duubatti hin maqne mootummoota gamtaa awurooppaa waajjiraalee garaagaraatti xalayaa galfachuudhaan wanni egaltan waan gaariidha waan jajjabeeffamu qabu itti jabaadha jechuunif arraantan asitti argame. Qabxiin ijoon fakkeenyaaf waa'ee dhimma filannoo sobaa filannoo kijibaa mootummaan Itoophiyaadhaa in geggeessa jedhu sun soba akka ta'ee fi hidhamtoonni siyaasaadhaa sobaa fi dharaan hidhaman gaafii tokkoon alatti akka hidhaadhaa bahanii waliigalteen biyyoolessaa biyyisan keessatti geggeeffamee lolli amma biyya keessatti deemaa jiru ammas atattamatti akka dhaabbatuu fi nageenyii fi waliigalteen biyyoolessaa akka biyyisan keessatti geggeeffamuuf qabxiilee gurguddoon ijoo ta'an isaan kennan jechuudha tarreeffamanii jechuudha. Walumaa galatti jeneraalii kanaan ibsuu barbaadu nuyi miti mootummoonni Ameerikaa mootummoonni biyyoota lixaayyuu beekanii waraanni yookaan humni mootummaa Amaaraa naannoo Tigraay keessaa bahuu qaba jechuun sun biyya san keessatti joqomiinsa dhumaatii buqqa'iinsaa fi duuggaa sanyii itti raawwatameef siyaasa warri baaldiraas abbootiin isaanii warra Atseehochi ilmaan Atseehochi geggeessanii warroota ammallee miidiyaa irratti gabbahanii imbaasii Ameerikaa dura hiriira baanee imbaasii Ameerikaa gubuu qabna alaabaa isaanii gubuu qabna itti ibidda itti qabuu qabna Ameerikaa wama tokko nungootu jedhanii warroota fokkoran dhaadannoon isaanii maal akka ta'e mootummaan Ameerikaatii fi mootummaan gamtaa Awurooppaas mootummoonni Jarmanii bareechanii sirriitti beekanii kun ummata Oromoo ajaa'ibsiisuu qabu maaliif jennaan itti gaafatamtuun boordii filannoo Itoophiyaadha burtukaan miidhagsaa nama isiin qinijjiitu turte kaayoo isiitiifi ejjennoon isii ejjennoo Biraanuu Naggaati. Biraanuu Naggaa fi isiin obboleeyyanii baaldaraasiifi jarri hundu caasaa hanga masaraa mootummaatti jiru wajjin warroota biyya san keessatti yakka waraanaatiifi yakkoota dugugaa sanyiitiifi yakka gartee garaagaraa raawwachaa jiraniin walitti hidhata qabanii kun waan Oromoo ajaa'ibsiisuu miti maaliifi. Warra baldiraasii fayyamanii Oromoodhaaf maana yamne Jawaarfaadhaa fi yookaan ammoo Hamzaa Buranaadhaa fi ka jedhuuf deebiin gabaabaadha. Kan biyya bulchaa jiru kan biyya hoogganaa jiru isaan waan ta'eef amma sanii miti ragaan magaarajaa duuba hin beekta miti ragaa magaarajaa duuba ka Iskindir Naggarratti gaafatame manni murtii kuffisee jira. Ka Jawaarfaa ammoo kuffisne jechuudha. Ka Jawaarfaa kuffisne kan Jawaarfaa hin kuffisne beekta maaliifi ifa ragaan magaarajaa duuba. Jawaarfaa irratti hin dalagaa wanta Iskindir Naggaa mirga himatamtootaa yookaan Iskindir Naggaa fa'aa dhiibaa jechuudhaan manni murtii kuffisee jira jechuudha. Kana jechuun biyyi ka'eennuu akka ta'e gabaabumatti nutti himaa jiranii jechuudha. Hiriirri nuti akka Jarmaniitii fi uummanni Oromoo ilmaan Oromoodhaa biyyoota Awurooppaa fi biyyoota lixaa Awustiraaliyaa, Kanaadaa, Ameerikaa biyyoota garaagaraa keessatti gaggeessaa jiran waggoota shanan jahan darban qabsoo isaan gaggeessanii fi aarsaa isaan kafalaniin gama dippiloomaasiitii fi advookaasiitiin. Hujii guddaatu hojjetame hojii baay'eetu hojjetame ammas jabaannee hojii guddaa hojjechuu qabna firii isaa ammoo arginee jirra. Firii isaa arguun keenna qoqqobbiiwwan mootummoonni lixaa mootummaa asirratti baasaa jiran jaarraa 21ffaa keessa kijibaa sobaa waraanni Eertiraa biyya seenne jedhee nama gamtaa Awurooppaa fi itti gaafatamaa UN dura taa'aa fa'aa kijibsiisaa ture Abiyyi dhumarratti ammoo amanee yakka waraanaatii fi gochi. Reeppu yookaan gudeeddaayyuu raayyaan ittisa Tigraay wanni Eertiraadhaa Shaabiyaadhaa raawwachuu amanee manni murtii Itoophiyaa haga sadarkaa bisa baasuu ga'e. Kanaaf nuti dhugaadhaan qabsaa jirra dhugaan ammoo yoomuu ni mooti mootummaan Abiyyi mootummaa kijibaati mootummaa sobaati mootummaan sun ammoo yeroo gabaabaa keessatti dhuma isaa boolla inni qotachaa jiru kana gadi fageessiteen qotiin itti caccabxaa jechuu ni barbaada. Kanaaf uummanni yoomuu ni moo. Mootummaan abbaa irree ni kufa kanuma jechuu barbaada walumaa galatti. Firii Jawaar Mohaammed. Naaf Habraayit Tuukees Helzi. Jawaar Mohaammed Habraayit Tuutiriit Inoospitaal. Jawaar Mohaammed.
darbaa Free Hamza Borana Free Abdi Raggaasa Free Gammachuu Alaa Gammachuu Ayyaana Free Free All Political Prisoners Ufata ada orang mau ufatif. Nombo, wanita kena ni malah lepas na. Lala boleh yang kena so, mata kelam boleh sih. Kono injur tulu pula nama. Kono, akan ufatif. Alapa, wanita ufatif. Ufata apa? Ufata orang mau ufatif. Ufata ada orang ufatif. Kubar rujukan. Kenya deraj ni, kana jasa kan. Mana ada tu gurau jalan ini politik Kenya kan? Rencana timu Romia final nanti gerai kesatii, kita mtuah tak? Akan ada bahasa ni, jasa jemput umat Kenya rata kucah juru. Kan kena agri mele, kena oli mele, kena agri miti. Har makan umat Kenya akan ada deraj jalan. Bijizen, unsur gejister, unsur broader, dividen ermoda, dividen geslag, weil sie nur Oromo sind. Meine Geschwister, die hat nur Oromo Kleid an. Umgebracht, einfach im Flur geschmissen. Das ist, was momentan in Topien passiert. Das haben sie in Tigray getan, momentan ist in Oromia. Gucken Sie an, was hier passiert worden ist. Diese Menschen sind einfach unschuldig. Unsere Brüder, unsere Geschwister. Die haben einfach nichts getan, einfach. Die werden geschlagen. Was passiert, ist noch mehr schlimmer. Deswegen, wir sind hier, um zu zeigen, was momentan in unserer Heimat passiert ist. Unsere Geschwister, sie hat drei Kinder. Ohne Verwandtschaft haben sie einfach nur, weil sie Oromo-Kleidung anhatte, weil sie ihre Flagge hatte. Die darf nicht ihre eigene Muttersprache sprechen, Oromo. Äthiopische Militär, sondern werde geholfen von eritreischem Militär, von Diktator, Afwerk, wurde unter Schutz. Und unser Präsident, der das getan hat, hat 2019 Nobelpreis von Hessen. Momentan, was in Äthiopien passiert wird, es gibt Krieg, Frauen werden vergewaltigt.
Kinder werden getötet. Sie werden einfach vor die Nacht genommen und rausgeschmissen, irgendwo im Flur, damit die Menschen nicht sehen, was mit denen passiert ist. Sie hier sehen, wir versuchen das hier als kleine Show vorzuzeigen und das ist noch mehr schlimmer. Freiheit vor Jor Mohammed. Freiheit vor Hamza Borena. Gerechtigkeit vor Öcalan Hundeza. Gerechtigkeit vor Öcalan Hundeza. Freiheit vor Oromo. Freiheit vor Tigray. Lucu Oromo, akami contoh dengan argina, akami tukali sudan dena. Opole yang kena, opole titena. Akan aku dia sudan, kumu dan aje sudan. Akam dena, akami tu tahu dan dena nuk. Tahu dan abne, ilmu sebut di fajar dan abne. Emi mana opole yang kena asyik tu lugu wajra, yang des gabat sudan abne. Namun saya ingin abne. Namne nyumman kamne, namne adan kamne, namne afanin kamne, namo mankabu. Nutibala rahar chane namantani, namarra umamne. Sanyis kamna, sanyi oromo janam, isa balla galan, isa anke sabane, tufatamne, darbamne, itamne, akamitita. Namni ho fatay Europa ke sejara tuan juru nanti fakar tu dunia kan aratis. Roro kan afi yena. Eno mati istana Rabbif ganannya gayo jal marro nakamna. Tiragi gara marthe guma basudaf gadot jal marro nakamna. Hanti na mali kamna baradu fafi dabramu yodana jefamna. Gafi mirgat gafi keironga fatu. Gafin keiroda gafi abam biya gafatu. Tim shashumati gafin keiro bahara iga malende bitu. Roga hunda fin insa barayu boyun fafa karaja pena yaftu. Lalla bilo lalapsi iyiti yadabarsi. Ida guya murtida dawa kida geysisi. Kinta durin gargarini garta lalla bida geysisi. Gafi hirmatunni hirira kana kabatani bahan ilalchise embasi Ethiopia biye Germany ti argamu. Gafa chudaf yalin bilbilaf ngone himmilkovne. Thank you.